Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallama, amma ba'd. Obboleeyyan keenya bakka jirtan mara salaamni Rabbii qilleensarraan isin haa dhaqqabutti. Eewwa obboleeyyani ajaa'ibaa nama hedduu jaaladhu keessa du'aata Arabaa magaalaa Sacuudii keessa haalaan jaaladhu. Asheekh Mansuur Asaalimi rahmatullahi alayhi hafizahu Allahu wara'ah, nama ilaardhaan tana lubbuudhaan jiru, daa'ii ajaa'ibaati. Duri impiiraa yookaan kuwaasii taphata, kubbaa dhiita. Guyyuma tokko Rabbiin hidaayaa qajeeluma fedhee fi ummanni tabliiqa kun itti dhufee da'wa itti godhe duuba. Achumarraa qajeelee Qur'aana baratee, Qur'aana hafadee, qaari'a keessa ammaan tana addunyaa keessatti beekamaadha. Sheekh Mansuur jechuun addaaciyatu Mansuur ma'aruufa, subhaanallah. Nama akkam seeta? Wallaahi nama Asheekh Naayif wajjiin da'waa godhanii, muhaadara hedduu godhanii, wal malee hin deemanii, saahiba isaa guddaadha Asheekh Naayif hafizahu Allahu wara'aa. Jarri kun duraan Sheekh Muftii wajjiinilleen hedduu da'awaa godhanii, walaakin ka haalaan dinqisiifadhe nama yoo dubbatu aayuma Qur'aanaa qofa, aaya Qur'aanaa qofa, Sheekh Mansuur. Wallaahi nama akkam seeta? Nama san hordofuudhaaf wallaahi Qur'aana afaan keenya kanaan kan hin tafsiiramne, Qur'aana yoo inni qara'u akkanumatti onnee tee tarsaasee seenaa yoo siin jedhe dhugeeffatta. Akkanuma si seena bara. Wallaahi akkanuma si seena Qur'aanni yoo inni qara'u. Ajaa'iba wallaahi. Abbaa fedhe Rabbiin Qur'aana kennaaf. Nutis Rabbi Qur'aana nu haa kennuuti. Kalaama Rabbii caalamaa. Qur'aana Rabbii beekuun waan laaftuu yookaan waan xiqqoo tokkoo miti duuba jamaa. Kalaama Rabbii beekuun nama Qur'aana beekee halkan hin dhaabbannee ni jira. Bal nama Qur'aana beekee inuu hin qaraanee jira duuba. Subhaanallah. Qur'aana barachuun barbaachisaadha. Beekuun barbaachisaadha. Barachuunis barbaachisaadha. Keessaa gubbaa isaa beekuun barbaachisaadha. Hadiisa dura osoo hadiisa kanatti hin dabarre, sheekha keenya Sheekh Mansuur haa dhageeffannu mee xiqqoo takka. بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون، هو خير مما يجمعون، هو خير مما يجمعون. Dhageeffannee jirra. Haalaan namatti tola. Amma argaa jirtanii gubbaa kana haalaan namatti tola. Qur'aana wayita inni qaru, maasha Allah, haalaan si bareeda. Wallaahi qul bifadlillaahi jechuu kana nu qara'e, haalaan si bareeda. Qur'aana wayita inni qaru haalaan sitti tola. Duuba waan Qur'aana irraa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam, alhadiith روى الطبراني في الكبير وروى البزاري في كتابه الصغير من حديث أبي شريح الخزاعي رضي الله تعالى عنه قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبي شريح akka jedhu, guyyaa tokko ergamaan Rabbii nurratti gabbahee, rasuulli keenya nu gabbahee, "Abshiruu, gammada, abshiruu, abshiruu," jedhe rasuulli. "Gammadaa, gammadaa," jedhe rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam. "أليس تشهدون أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟" يا جماعة، ragaan baatanii isin dhugaan gabbaramaan Allaha tahuu malee kan bira akka hin jirre, an ergamaa Rabbii tahuu ragaa baatanii? قالوا بلى يا رسول الله. Eeti yaa ergamaa Rabbii، يا أشرف الخلق، يا أفضل الخلق، أجمل الناس، أحسن الناس، yaa bareedaa ummata hundaa. Hee ragaa baana jette sahaabaan. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam inna haadha alqur'aan qur'aanni kun xarafuhu biyadillaah moggaan takka harka Allaha jirti. Xarafuhu biyadillaah. Caafin takka harka Rabbi jirti. Wa xarafuhu biaydiikum. Moggaan takka ammoo harka keessan jira. Fatamassakuu bihi. Jabeessaa Qur'aana qabadhaa. Fa'innakum lan tadilluu walan tahlikuu ba'dahu abadaa. Wallaahi namni Qur'aana qabatte Yoo Qur'aana jabeeftanii keessaa gubba isaa beeytanii qabattan hin baddanii hin jallattanii jedha ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam. Qur'aana barachuun barbaachisaadha. Sheekh Mansuur duraan nama kuwaasii taphatu beekamaadha taphata guddaadha. Walaakin Rabbiin qajeelluma kenneefi akka inni itti Qur'aana nuu qara'e walumaan daawwannee jirra. Badhaasa Qur'aana Rabbi anaaf isinillee Rabbi haa kennuuti. Guyyaa biraa Rabbi waliin nu haa deebisu. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.